Naan jaan. Guys, eessaan na fakkaatti? Mee barreessa, achumaan illee follow na godhaayyee. Waliin fakkaannu. Micoota qofaan na fakkaatti TikTok irratti. Ee, micoon sun faan sirruma si fakkaatti. Dhugaadha. Follow tolchaa fi hayyee. Ee, followma tolchaaf ijeemmee maakiyya. Follow tanaan na roorrise. Famousa dur. Yaa, follow tolchaa fi. Dulluma beetee hidhii wal fakkaatu nola. Sorry, narra dawwalani. Irra dawwalani. Hidhii kuttata. Maakii maahii hidhii. Maakii irra dawwalani isa follow na godha, okay? Guys. Mucayyoo akkana jilchitanii namitti ol seenu hunda nama arrasutti fakkaatti gartee mee si fakkaattu. Si fakkaattu moo si hin fakkaattu? Hidhii keessa wal fakkaattanii. Dhugaan. Fakkaatta. Hin goone. Fooxaan irra. Amma yoon asirraan share itti godhe malee inuma nan dhiistu. Mannoo maakiyyaa asirra dawwalani. Yaa, narra dawwalu jira, fooxaanis narra taa'u didde, subhaanallaa, maal isa? Fooxaa tana si qofaa miti, anis akka ani garuu. Natti tola garuu fooxaan tun baay'izawee hedduu bareeda, garuu namarra hin teessu. Sirraa bareede. Haara godhaadhaa, follow maal rakkoo qaba? Anaa fi maakiin obboleeyyanii bara. Eessa jiraatta? Amma wanti duraan biyya namaa ture, amma biyya galee jira. Suudiin jira ture. Galee biyya jira. Okay, follow tolchan. Maal jaa? Obboleessa kiyya kan hin jaaladhu. MJ. MJ dha. Okay, maal jette MJ? Baay'ee bareedu dhugaa rabbii. Galatooma hedduu takka. Guys, follow na godhaa ishii. Eegaa maakii. Oh, labbaik. MJ baddee barnoo maal naga Wal qaba. fakkaatanii jiru jira MJ'n akkanatti. Baay'ee bareedu. Follow tolchaa bareedu. Innaa maalirra jirta? Homaa taa'utu jira mana seenu. Mee follow godhaa guys. Ish. Maaki, assalamu alaikum. Wa'alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirta, akkam? Jira, nagaa akkamati? Yoo har'a 10,000 na galchitan, maakii lammaffaa jeetiin TikTokii kiyya maqaa qayyara. Tafa. Abadaboo. 10,000 siidhan. Maakii lammaffaa itti banatu maal isaanii godhee isaanii? Jechuun follow isaanii ilaaluuf gaa bakka. Fooxaanis narra taa'uu diddee. Hayyee, maal jettee dubbadhu? Galatoomi, na galchuu keetiif maakuus baay'ee galatoomi. Rakkoon hin jiru. Akkam jirta? Nagaa jirra. Baga jiraatta dhugaa, baga har'a geette. Galatoomii. Walaloo wayii siif qaba. Yeroo hedduu si jalan dhufa garuu nan galchitu. Okay. Hayyee. TikTokiin kiyya kunillee garuu warningii wayii qaba. Walaloo jaalalaa wayiitu waan ta'eef walaloo hedduu qabaa. Teetii fi doktoraa takka illee hin jirti. Mee walaleessi. Maayikii garuu uummanni akkanarra uummata narraa lafatti qabi kaa booda. Nu dhageessi gaa waywaatiin dura. Walaloon tiyyaa walaloo jaalalaati. Maalummaa jaalalaa jetti. Aayaa badaboo. Aayaa sanboodoo. Maalummaa jaalala kee jetti. Maalummaa jaalala keen himamee eegalee. Maalummaa jaalala keen himamee haasa'e. Namaa mi mudannoo ofiif arge ta'e. Waan biraa sababeessuma arguuf jedhee dhufa manaa ka'e. Jaalala kan keetiin kaayyoof karoorri koo na harkaa faalla'e. Hin dhugu dheebodhu, hin nyaadhu beela'e. Yoon ba'u yoon galu waan biraa yaaduu dhiise yaadni koo si ta'e. Ani si jaalachuu rabbiin malee namni argee hin beeku danda'e. Dur qaruutee naan jedhan har'a gowwaa ta'e. Si yaadadhu booya kulkulli jaalalaa keessa kootii dhooya. Jedhe hayyuun kalee jibbaa mi jaalalaa waan hunduma mooya. Maarree makishaa too jaalalli kee baay'ee miira na to'atee onnee jaalala koo sumatu mo'ate ati nagaa qabdaa too onneen bobaa ta'e naaf rifadhu qashtii yoo dhugaa naanaa ta'e. Wallaahi mucayyoo sin jaaladha dhugaa jaalalli kee hamaan na keessaa na ukaa qaamolee jaalalaa qirqirsee na tuqaa ijarraa na laalii narraa hubadhu kaa. Bareedina addaa argatte rabbirraa kanumaaf anillee booji'ame sirraa sinnatti bareedaa biiftuu subii irraa. Bakka maraa qeerroon homa kee haasa'aa bareedina keettuu san hunda booji'aa bareedduu Oromoo iftuu akka ji'aa waa'ee kee yoo kaasan halkan waa bari'aa. Way jaalala tanaa way quwwaa isiitii beekaa gowwaan jettu hunda maraa achitii dhibee dawaan qabnee nama dhibamsitii dhibama jaalalaa jaalala wal aanaa marfee jaalalaatiin na waraani koottu anis si waraana. Maalummaa jaalalaa walirraa qaraanaa galaana jaalalaa waliin keessa yaanaa. Anis si waraanaan jenne. Maakiyyee si wajji haasaa naa wajji haasa'e mee yeroo naa kennis jaallu si fuudhus nan dhoggu shari'aanii hayyama naan jedhe yoo gaafadhu sheeyni jaariifis naa ta'a kan kee kun bareenni siif haa galu qashtii yaaliin koo akeeyni. Maa kun shaagee waraaf. Dhumattee Eeyyan ta'ammaaf sammuu keessatti qopheessu dhumatte garuu immoo amma ka barraa'eetiin hin jiru wallaa irraa fagoo jira bakkee dalagaa jira beektaa mana jirti. Aara hin gaati fixannaan ni gaa ka biraan barbaachisu galatoomii. Nyaata nyaadhu dhuguu hajee walaloo keessatti dhugaadha maal inni nyaata nyaattu? Jechuun jira miree yeroo tokko tokko bakka akkanumatti yeroo nyaata illee dhiiseetuma biraa rafu yookiin biraa ka'ee deemu jira. Eessa jiraatta? Ani Saudi Arabiyaa jira. Nyaata nyaattu ammati? Dhugaa bakka jechuun akkaataa silaa qixa sirriitiin namni nyaatutti nyaadhu ani waluma keessa dhiisi. Akkaataa silaa nyaanni guyyaatti nyaatamuu qabutti nyaataa hin jiru. Arrarraa eegali Yaaduma nyaadhu. soorataa. Nyaadhu nyaata arrarraa eegali nyaadhu ishee. Yoo ati na abdachiifte nyaadha rakkoon hin jiru nyaadhu jettee yoo na jajjabeessite. Nyaadhu nuu si jajjabeessine bar nyaadhu arrarraa eegali nyaadhu. Nyaachuu qabda haalaan jechuu biyya keenyaaf nu barbaachista. Biyyaaf barbaachisaa? Biyyaaf hin barbaachistaa nyaadhu. Hai maal taatee nyaadhu nyaataa fi nyaata safaaxaan godhin hayyee nyaadhu waan akkanaa safaaxaa maklaaxaa akkanaa naan ta'an nyaadhu nyaata kan kee adabadhuuti. Adaba godhiitii nyaata kee nyaadhu obboleessa kiyya maal asooyita. Ai eega jetteefu galatoomii hin nyaadhaa ta'u. Garuu Haala tiktaakii irraa walaleessi. Ramadaan irraayis walaleessi. Waa hedduu hojjedhe maayee. Amma dura waa hedduu jedhe, ji'a meeqa dura, ji'a 2 akkas dura na jalaa TikTokiin gubatee itti dhiiseetuma waan barreesse bakka TikTok irratti hojjetuun dhiise. Yoodumaan copy link naa godha akkas akkas jedhee barbaadu TikTokii tokko na jalaa gubanii bakka hin dhiise. Yoom eegas TikTok irratti hojjechuu yaani waan qopheesse akkanumatti lafa kaa'ee. Hayyeen badiin tole. Baay'ee galatoomii, dhugaa baay'ee galatoomii. Yeroo biraattis ka haala yerootti wal fakkaatuu fi ammallee akkasumatti walaloo hedduu ka isiniif qopheessin jira inshaallah. Siifii doktoraaf jechuudha. Hin dhufa. Hayyee Mangistii, jabaadhu. Baay'ee galatoomii. Eenyuun live jiranii? Maakii? Bakka sitti haa tolu haa bareedutti hin badiin. Ishee follow deebistee mi? Siif hin deebisa, kunoo sii deebise. Ishee galatoom. Eenyuun live irra jirame? Ayi. Nimijii. Obsaa barumsaa ayyoo tiyyaa. Makito, Salaam alaikum yaa Munira habibti. Ya galbi ya baada umri. Akkami, nagayami? Akkam, suuqii banatteessa? Lubbuu, suuqiin baradhee bararra mee naa beeksisi, suuqiin jira. Itoophiyaa eessa jirta? Dirree Dhawaan jira, Dirree Dhawaa. Yaan dhufe. Jaal Hamza, akkam Hamza Haji bayya. Hai, mana dawaatiin baradheettii milaan oggu takka dhiifama naa godha. Laal maakiyyee nama meeqaa si jira jira. Okay. Tole. Waan naa beeksistu, nama ijji dhukkubdu, nama mataan dhukkubu, nama qabbanti dhooytee, nama marrimaan isaa goggogee dhala dhabee, nama wal qunnamtii saalaa dadhabee, dhiiran laafi dhalaas haa ta'u, dawaa dhagaa dawaa laal dhaggeeffadhu, guutuu na bira jirti, laal hundinuu. Warraa kun hundi na bira jirti, dhugaa rabbii jechuudha. Takka takkattiin himaa. Kunoo harkaa hin qaba. Kanaafuu nama ilmoo dhabee na biratti fayyaa insha Allah rabbi wajjin. Nama rifeensa dheereffachuu fedhee baatii takka keessatti rifeensi isaa akka fuuldura ga'uu qabdiin qaba. Dawaa hundi na bira jira jechuudha. Nama maraatee sammuu isaa akka tokko tattaatee tuqame, nama bakka fagoo, nama siiriidha, budaa, shayxaana hunda haalatu nafsiyyaa jechuudha. Kintaarot waasira hundi na biratti argama. Waa Itoophiyaan waan ajaa'ibaa. Biyya galtee doktara taate. Doktora ta'e. Isin baasu. Biitiin haa taatee jira. Si taate biyyi Oromiyaan akkami? Oromiyaan bar namaa taati bar. Oromiyaan biyya teenyami. Akka Si ajaa'ibaa. taate Akka ajaa'ibaa wallahi baay'ee. Taate ati durmaanuu bar nashaaxaa bar. Haay, eessaa dhufe silaa dawaan dilloo kun, eessarraa eessaa dhufe hoo? Itoophiyuma keessaa immoo biyya biraarraa gama Itoophiyaa seene? Maakiyyee, dawaa tanaa obboleessa keenya kabajamaa fi jaalatamaa, nama amma dura miidiyaatti ol hin bahin, akkanuma lafa jala nama wallaanuu ture. As na bira jira, yeroo dheeraadhaaf dawaa namaa kannuu ture. Biyya alarraayii kaanis quraanarraayii kaanis doktora barateeti. Kunoo as na bira taa'u jira inni. Oh, MJ! MJ keenya, akkami Mangistii, jirta? Waa MJ keenya wallahi numaan jira, alhamdulillah. Na bira jira. Kunoo as jira. Dubbii oggota kakoo hordoftoota dubbisi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. ما شاء الله. Maayikii beekami? Haay, akka gaariitti hin beeka. Isiidhaa fi waan isin harkaa qabdullee nin beeka. Walumaanuu isin haa milkeessun jedha. Akka gaariitti warra kaayiroo cufa isaanii hin beekaa. Doktor Asiliitii kaasee Mubaarak Musammaatii kaasee garuu karaa tokko tokkoon niin fayyadama. Rabbii waan akkanaa qopheessuudhaaniin irratti hojjechaa ture. Haa ta'u har'a immoo garuu mana raabsii fi wal'aansa qoricha aadaa banannee jirra. Warra jumlaa barbaadaniif illee ni raabsina. Warroota biyyoota Awurooppaa jiran turtii guyyaa 4 keessatti Awurooppaa ni qaqqabsiifna. Dubaay turtii alaatii galfatan illee dhaabbata keenya kaargoo bakka adda addaatti hundeesseetiin jira. Meeshaawwan biyyoota alaa galchuu fi baasuu irratti argama. Kana qofaa miti. Amma yeroo ammaatti saffisaan kan hawaasa biraan ga'u jirru mana qoricha aadaa hammayyaawee marammaramee akka dur gaafa durii kabiirran tugaara keessaa funaananii tumanii mooyyeetti namaa kennanii takkaa namni humnaa ol fayyadameeti miidhaan isarra gaha. Garuu kaammaa akkasii miti. Kan ammayyaawee laboraatooriidhaan marammaramee dhufe jira. Nuti mana yaalaa bakka ciisicha namni itti wal'aanamu qabna. Akkasuma kan inni marammaramu doktora opereeshina godhuu danda'u ni qabna. Warroota immoo karaa poostaatiin erguu fi dandeenyu illee ni qabna. Kana qofaa miti warra jumlaa fe'atan doktoroota kutaalee garaagaraa keessatti argaman Itoophiyaa keessa jiraatanii naannawa Arsii kan jiranii fi naannoo Harargee Bahaa dhihaa keessatti argamanii fi Jimmaa fi Iluu Abbaa Boorii fi hanga Walloo hanga Ilaa Daarbaariitti illee jechuudha. Warra jumlaa manatti isaanii feenutu jiran. Qorichoota kana magaazina isaa qabna. Dhaabbata guutuu. Hunda qaban, hunda qaban. Laal, ammallee waan beeksisuu qabdu. Rifeensa baay'ee tokko namaa dheeressullee hin qabanii. Kan tokko tokkollee hin jira jechuudha. Ammallee warri biyya biraatii dhufe akka siree hin dararre mana sireetii jira, doktora jira, waan barbaadanii jira. Dhuftanii fayyitaniituma baasii takka malee nyaatuma dhugaatii keessaniif dandeessanii karaa biyya keessanii galtan. Sireen ciisaa fagoon jiran hin jiru. Laal amma nuti kutaa ciisicha wal'aansa keenya mooraa guutuu qabna. Wal'aansa kana keessatti nuti algaa namarraa herreega algaa namarratti hin qabannu. Nyaatumaaf dhugaata isaa qofa of danda'e torbaan 2 baatii takkaaf wayiif warra wal'aanamanii tajaajilamanii asirraa imala isaanii deebi'antu jiranii. Kana qofaa miti qirincaafi keenyallee Finfinnee banannee jirra. Finfinnee Boolee Bulbulaa 011 dha. Jimmaan illee akkasuma Iluu Abbaa Boor illee akkasuma fedhii Rabbiitiin ammoo karaa Baaleetti imaluu fi Wallaggatti imaluuf as turee hunda xumurannee jirra. Harargee keessa Dadarii qabnaa akkasuma immoo Qobboo qabnaa Calanqoo qabnaa Awadaayii qabnaa Haramaayaadhaa qabnaa. Dirradoo ammoo Kooneel jirra, Ashawaa jirra, Sayidoo gabaa seenterii jirra, yuunivarsiitii fi lafiitiitti argamna. Akkana. Galatoom. Galatoom doktora. Ayyee fayyaa ta'a. Akkana gaa'ee maayikii xiyya kamirraa jira? Maayikii keenyallee atilleen galatoomii. Maayikii keenya. Hedduun isin galateeffadha. Lammiin xiyya cuftinu. Damiina Oromoo malee deebisu eegale. Maara koo. Walitti fiduu eegale. Duuba yoom kaayiroo dhufte Muniira wanti fidi koo baqlawaa halawaa fidi koo kaa gaze dhufte as. Hayya lubbu doktora kana dura magaalaa nakaa dhaabbadhu kaa doktora kana nama raree. Dirree dhawaarraa halawaa osoo hin fidiin hin dhufin kaayiroo. Abaddan si fidu malee waan sanuu. Hin jiru dirree dhawaa dheeyitee harka qullaa dhuftee. Waan ati natti dhaamte hunda biteetiin jira wallaahi bitee. Baqlawaa fidii kottu halawaa. Halawaas waan ati natti dhaamte taanis hunda fideen siin jeeniin dhufa inshaalla. Poostaadhaa yoo barbaanne ni arginaaf. Ni dandeenya. Rakkoon qabu. Muniira raqama isaa biyya tam jirta. Ammaaf dira dhawaa jirra raqama lakkoofsa fidime dira deebiif. Okay. Lakkoofsi isaa duwwaa 9 duwwaa 9 94 33 67 18 asirratti nu harkattan. Akkasii akka nagaa. Maayikii koo. Karaa Feesbuukaatii fi immoo Telegiraamaan. Maayikii koo. Labbeet. Bareedduu koo. Geemii kanatti ergituuf zamadii qabda moo? Harkana bira kaayyadha. Warri inni marrimaan wallaan nu deemu namoota isaa. Harkana bira kaayyadha wallaahi. Farda qilana. Iyo kana laga. Rakama isaa. Rabbi. Raqama isinii kanneen jira bara. Haala hojaa bakka barbaadde isinii finnaa. Barbaade masmarri lammaffaan illee ni jira. Kiyya cufaa jira. Lammaffaatillee. Guys, tap tap godhanii. MJ koo yaa obboleessa kiyya qaalii yaa MJ walla. Annamaan TikTok irra wajji ture keessa namni eessa jirta Muniiraa jee na hubate bilbila MJ qofaan argeen wallahi si dhabnee eessa kuttee wallahi MJ keenya merci beaucoup what masan taay አመሰግናለሁ شكرا تسلمي afaan meeqanis hin jaa. MJ fi nama ajaa'ibaati. Nama ajaa'ibaati. Nama addaa wallahi. Hedduu. Maali? Maali Maayikii? Ay faantaa. Mee ni jira ol qabimee faantaan. TikTokii wayii naa jabaa yeroo faantaan beeku. Ati jimaa faantaan gamaa taasa? Maali niin qamaatu jira? Maaltu jira? Maal quba qabdaa jettee? Jimaa faantaan qamaan. Oromoon ilaalna as foggariin faantaan ammoo jimaan faantaan hin qamaamu lakkii. Ani maaliif beekamu? Sprite. Maali gaa maqaan sabinii fi wanti maali gaa maqaan appil. Appilii. Nam tokko tokko hin Awwaan akka kana nuti tokko maali gamsa wallahi jimaa innaan bargaa jimaa waa zeeta. Yaa Maayikii. Jimaa kana tumeetiin si fidee dhufaas. Naa TikTok innaa jaba. Si fidee dhufeettee hin qabamin asitti. Wallahi. Wallahi jechi jala si fidan. Way. Kun egaa gurbaan amaa dararte la. Afaaniin usa gujja ni nustu. Amma waa meeqa fide laal? Mee amma kamiin godha? Kasaaraa. Ni dhuga. Bara hin qabdan hin jenne baraan. Hin qabdan hin jenne. Mee Maayikii. Hojii wallahi hojii Ana guddaa jeegaa malaanuu si gagguurre. Baga naa dubbatte lubbuu wallahi. Sagalee naa taate wallahi. Sagalee naa taate. Sagalee qoonqoo. Egaa. Sagalee naa taate. Guys, tap tap godhaa. Wallahi. Tap tap godhaa. Akkasii qabadhaadhaan lakkoofsa haloo jaa. Laal warri Kanaadaa jirtan bilbilaa gabbuutanii wal'aanamtaniiti dawaa qabbanaa dawaa mudhii shukkuummaa waan barbaaddan gabbuutanii fayyitanii karaa ganda keessanii Finfinnee jira. Warri asii dhufuu barbaaddanis Dirree Dhawaa Finfinnee Dirree Dhawaa Baalee Roobee Dadar Jimmaa Abbaa Jifaar bakka hanga kanatti argamna ammaaf. Akkas.